gochi wallaalaan godhu laalaa zalaalam si keessa hin baane si keessa dhiisee si biraa deemu. Namni sirratti suuraa isaa agartan kun maqaa isallee beekuu baadhu nama kana nama ustaaza jedhanii. Ustaaza wakabaa ijoolleen teenya agartee waan takka illee hin beekne goote tumame namni kun. Tumamee ijoollee teenya ta'olluutiin tumamee waan garaa si nyaatu nama kanarraa abbaa ilmaaniiti. Mee ilmaan isaa yogguu biyyarraa abbaa isaanii kan laa'ivii fidanii akkasittumaan argite maaltu itti dhagama hagamta akka rifatamne haati mana isaa hagamta akka rifatti naasuu sanirraa dhugaa rabbii warra gurbaa namticha ustaaza kana tume kun jiruun isaanii zalaalamni jiraatti ilmoo ni dhala yoo dhale ni guddata ni guddifatanii ergatanii yaa jamaa waliin mufachuun numa jira. Wallaalatu waan hin taane dalagee yogguu waa balleessitan nama akkana kan eeggadha dhugaa rabbi namni kun nama ustaazaati qabdanii yogguu kana gootan nama ustaazaa wallaahi waan hedduu gara nama nyaatu. Namticha kana waan isarraa gara na nyaatirraa ustaaza kana yogguu isaan walloon akkana nama gooti jedhanii afaan fokkataa gartee ammallee harreen hin dubbanne harreen irra baliida beeladaati jedha. Harreen hin dubbanne isa yogguu isaan dubbatan wallaahi dubbachuu dide walloon namiite jedhe. Dubbachuu dide akkasan jechuudha dide. Hafizahullahu nama kana waan bakki inni jiru hin beekamne jedhanii. Alal muhimmi jamaa warri waan tana gootan warri akkasitti nama miitan garuu hundarraaf hundi silaaf ijoollee mateenya ani ilmoo dhaltanii ni ergattanii waan dhugaa rabbiin dhugaa xiqqashu malee sammuutii keessa na sawwaramtu ilmoo dhaltanii ergachuun keessan ilmoo dhaltanii ergachuu miti bultii jaarattanii waan itti gammaddanii jiraattan itti fakkaatu ka bultii jaarillee gammaddee dhugaa rabbi hin jiraattu namni nama kana akka sirrifachiisimu namni nama kana ilmoo isaa akkasitti bar ilmaan isaa yoon ilma abbaa ilmaan meeqaateera ilmaan isaa akka sirrifatanii haati isaa abbaan isaa akka sirrifatteeti atin dhugaa rabbii addunyaa tana gubbaa sitti tolte akka hin jiraanne bichaan hin beeku. Ilma namaa wallaahi si majjeessa jiruu si balleessa zulmiin atin arra hojjettu zulmiin atin arra hojjette zulmiin ijoolleen teenya ganda maqaa dhawatte jazbaa gandaa galchuun hin barbaachisu dhamaa baalaga gandaa galchuun hin barbaachisu walloo arsii maqaa dhawatte ijoolleen teenya walirratti raawwatte tuni waan abbu torbaa isaaniitti isaan keessaa bahuu miti dhugaa rabbii nama zulmtee addunyaa tana gubbatti guyyaa takka nagaan akka hin jiraanne hubadhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.